Obboleeyyan keenya, Rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Osoo qiyaamaan guddoon Rabbi fidu sun dhufuu baattee, galgallummaan qabrii callaan fuula keenya dura jaalateefuu hin galu. Zeenal Abidin jedhanii akaakayyuu Sayyidina Aliyyiiti. Namni tokko wayita salaataa wudu'atti ka'u jasadni isaa kun kulliin akkanatti hollata jedhe. Wayituma wudu'a deemu kulli. Abboo, ati maaltu akkana si godhe hoo jedhanii, si nama an fuula dura dhaabachuu deemu hin beeytaniisi. Mee obboleeyyan akhiraa, haala amma fuudha. Haala kennallee fuudha, wal bira fide alaala. Wallaahi, haga nu Rabbittuun amanne ofiin jennu takka geenya. Garuu akkuma qaalichi baanu sanii akkasuma Rabbiin kenna isa Rabbii biraan qabu. Kanaafuu yaa obboleeyyan, Rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Obboleeyyan keenya, Rabbi haa sodaannu. Rabbi sodaa yoo awwala sodaa dhabnellee, tawbaa Rabbitti haa deebinu. Wanni tawbaa Rabbitti deebi'an tun baraa waan jabduun seenaa. Tawbaa jechaan Rabbi muhaadaraa isaa nuu fida. Ibiddaan gubu. Ibiddi balleessaan guban sun sadi. Sadeenuu ibidda nama rakkisuu. Ta duraan dabarte yaa Rabbi maaliif dalage jedhanii nadaamuun guban. Ta amma itti jiran dhiisuun guban. Ta asii achi ittiin deebi'uun guban. Mee jarri tun sadeenuu dalagaa dadhabaniiru. Galuu keessa jirtu bar kulli dhiisu. Tammaa dalage tuun dhiisu, tuun ittiin deebi'u. Mee ammoo rakkina qabaati wanni tun. Tana dhabaa jecha duuba isii tana baannee fuula Rabbii dura dhaqnee jahannamiin gubanna. Bari'an kennaa ta'uu haa deebinu. Mee waan gootan, yaa obboleeyyan kiyya. Mee wayituma amma jirtan kanarraa namuu nafsee teessan muhasabaa godha. Rabbii kana wanni dabale dabarte asii achi maal taha jedha. Asii achi maal taha jedha. Gorfamaniin homaa namaan gootu, bu'aa maal irraa argatanii wanni ilaalamu. Wanni gorsarraa ilaalamu bu'aan maaltu irraa argamee jecha. Bu'aan maaltu irraa argamee haa laalu. Namni qissa takka keessatti niitii takka jira. Makkatti Rabbi gabbarti. Yamanitti dhalatte isii. Abbaan isii Yaman jira. Abbaan isii ka Yaman jiru kanatu amataan diinaara 30 ergaaf. Dalagaan abbaan kun jiraatuun ammoo wanni lafa afan kana maal jedhanii saleeni lafa afan. Ziyaadaa lafa afan dhawanii lafa afan san. Tanaa mita dur saleena kana dhayee gurgurata abbaan. Isiin Makkatti galtee Rabbi gabbarti. Dirhama 30 abbaan ergaaf amatatti nama hajjii dhaqutti abbaan as dhufuu illee hin danda'u. Wanni isiin qabdu ta jiraattu hagana bicha. Yoo dirhamni kun irraa dhume, biyyee tana nyaattee jira. Abbaan kun dirhama 30 kana fuudhee nama tokkotti ergee, intala bakka akkasiitti akkasiitti Rabbi gabbartu odeeffadhu naa fidiifii jedheen. Namichi asii ka'ee dhaqe Makka. In arge akka isiin itti Rabbi gabbartu. Abbana, dirhamni kun homaan godhuufi 20 itti ida'ee 50 godhee fi kennuufii jedhe. Egaruun irratti diddun beeku jedhee akkamitti fudhachiise? Ta abbaa tanatti ida'ee waliin haa kennuufii jedhe. 20 itti ida'ee 50 godhee itti fide. 20 eessaa fiddee jetteen. Anatu siin gayu jedhee itti ida'e, mee sun haa teettu, ati akkamitti beeytee jedheen 20 kana. Abbaan kiyya sadeenii dhayee gurgurata. Wanni na erguu danda'u dalagaa isaa kan mataa keessaa dirhama 30, haga inni danda'u san bira dabarraan beekee jetteen. Amma anatu haa itti gargaaramtu jedhee itti ida'ee jetteen. Ka abbaa kiyyaa gara inni fuudhe beeka. 20 kana gara itti fuute hin beeku, narraa fudhadhu jetteen. Marumaa walitti. Ka jaarsarraa fuuteef kanallee. Jettullee egaa kiyyuma didi malee 30n jaarsaan didin jedhee maalitti walii beeka walitti dhayxe jettee. Hin fudhadhu tokkollee, deemi narraa jette. Itti boo'ee kadhatee yoo dadhabe, atummaa duraanuu yoo fixadhu biri biyya nyaadheetuma eega, biyya masa nyaadhee eega jette. Itti boo'ee jibbaatee birrii isaatii fi tana namichaallee waliin fuudhee Yaman ittiin deebi'e. Birrii tana narraa hoo'u jedheen. Birrii 50 itti fidu. Maali jennaan, intala narratti dide. Akkamitti irratti dide? 20 itti da'ee itti kenninaan tana gara fuute hin beeku, hin fudhadhu jettee, abbeettii keessaa fudhadhu jennaan illee maalitti walii beeka jettee narratti dide, hoo'u jedheen. Atuu fudhadhu, rabbii jecha homaan qabdu. Tanarraa fuutee fi tanallee fudhadhu deebiin jedheen. Ta'e fudhadhu re'oo tiyya diddellee jedheen. Maalitti tiyyaa fi teetii addaan beeka, birrii walitti duudde maraan fudhadhu deebiin jedheen. Intalti irratti diddee, jaarsi irratti didee, 30n ta'e gaarii naa dhiisi jedheenii 50nuu fudhatee dabre namichi. Rabbi sodaan akkas nama gooti, obboleeyyan kiyya. Rabbii biraan qabnu rabbiin keenya sanuma. Rabbii keenya haa sodaannu. Sodaa isaa rabbi nuu haa kennu. Nama waan gorfamneen kanarraa bu'aa fudhatullee rabbi nu haa godhu. Waan na dhageeffattaniif galatooma. Waan isinitti dheeresseef dhiifama naa godha. Wanni haqa tahe rabbi irraayyi. Wanni khaxaa yoo keessa jiraatte anaa fi shayxaana irraayyi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.